Nagaa fi jaalalli gooftaa bakka jirtan hundumatti isiniif haa ta'u. Akkam jirtan jaalatamtoonni maatii Waaqayyoo. Kanaan dura karaa ergaa sagalee abdiitiin barnootni itti fufiinsaan kutaa macaafaa keessaa ergaa Ibrootaa irratti xiyyeeffatee barsiisaa wangeelaa Tasfaayee Lamuutiin torbaanitti yeroo hundumaa sanbata xiqqaa ganama sa'a biyya keessaa lamarraa eegalee karaa marsariitii keenya messageofvoiceofhope.org akkasumas sooshaal miidiyaa kenna YouTube, Facebook fi TikTokiin isin dhaqqabaa akka jiru fi isinis tajaajila kanaan akka eebbifamtan yaada keessaniin nu qaqqabsiistanii jirtu. Dabalataanis barnootni kutaa macaafa biroos akka isiniif eegalamuuf gaafii fi fedhii daawwattoota hedduu waan tureef bu'uurama kanaan nus kutaa macaafaa keessaa ergaa gara warra Roomee irratti kan xiyyeeffate barnoota itti fufiinsaan yeroo hundumaa guyyaa roobii galgala keessa sa'aa biyyaa lamarraa eegalee Paastar Ashannaa fi Girmaatiin isiniif ni dhiyaata. Maarree isinis dubbii Waaqayyoo kanatti haala isinii mijateen dhiyaachuun akka qoodattan affeeramtanii jirtu. Barnoonni fi dubbiin Waaqayyoo kun namoota hundumaa bira akka dhaqqabuuf sabskraayibii, fooloo fi sheer gochuun isinis qaama tajaajila kanaa akka taatan dhaamsa ergaa sagalee abdiiti. Baga nagaan gara ergaa sagalee abdii dhuftan.